Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu daawwattoota magaalaa TikTok sin jedha. Assalaamu alaikum Fooziyaa tiyya naan jette, rabbii kee sodaadhu naan jette, rifeensi narraa dhumatee jira, hin ciccitaa, dawaa isaa naaf himii please, please, please addaa naan jette. Obboleetti tiyya qaaliif kabajamtuuf jaalatamtu tiyya, naa galatoomii hedduu takka. Wanti an sin jechuu barbaadu, dura dursoo rifeensa kan kee agartee shaampolee isaan ta'aniin dhiqachuu jirta. Shaampoo garaagaraa yaa ta'u, agartee saamunuma yoo feete illee fayyadami. Waanuma ati fayyadamtu sani rifeensa sirraa fixu jira, yookaan ammoo itiniyyuu bishaan ati fayyadamtu rifeensa sirraa fixu jira. Kaachirraa gadafi ammoo waan ati godhuu qabdu, qurunfudii jedhe, qurunfudii, sigaa maxabashaa fi abishii, ammallee maal jedhan, abba soodaa gurraacha kan agartee firee isaa takkallee osoo hin danfisin, osoo waan takka hin godhini, burcuqqoo qibaatii fi kan keetti dibatu itti fayyadamtu naqiitii, marayyuu itti naqiitii, naci shunkurtii habbaa afurii keessa.